Ati wanni sirraa eeggamu laal. Gizee gurbaan mana kana dhufe ati mana kana dhabamuu akka kalee hin jirree ta'uu manuma kana keessa. Puh! Seerumaan si fuudha asii. Takkittuma tanaan sirraa bada. Haa ani dooraallee seerri na fuudha. Gaafii heddummaattaan amma nan dadhabsiisee sitti himee doolaara hin feetetti. Yoo hin fedhette taa'i. Dalgaa isaatti namaa wajji rafaa jirta. Ayii isin laal aqli teessan laal asiin akkanachi facaaftan asiinis ni facaaftan sammuu teessan akka bittin isin taate akka giroo nama facaasetti. Ani yoo nyaata nyaanne akkami wajji rafnaa jechuu kiyya. Nan maraachin amma bakka hojiitiin dhufe. Kun aboo doolaarri mee? Bamaa taate. An dhiiratti si beeka dhala taate mas a'uuzu billahi Ani moo adiirra na beekta? Amma jaalallee teeti isin na haadha teeti. Astaghfirullah doolaarri tana. Hakkiin deebi. Hangana irra yoon tures beekta ummaa tiyyaan na eega. Na eegdi namalee nyaataas nyaattu. Ummaan tiyyaas namalee nyaata nyaattu beekta. Hangana irra yoon ture ni ilaalti. Nageetti tamaam. Eessa nageenyaan jetta sa'aatiin kun guyyaa ana bira ni dhufta. Yoomiin si bira dhufa guyyaa takka illee mana keetti kootu jettee na naafeertu. Maara ummaa tiyyaa jiraa bara. Ummaan tee jiraatu duuba ummaa rakkoo qabaan hafe ummaa tee wal nu barsiista na fuudhuuf deemtaa beekota irratti. Eeguun si fuudhee wal sin barsiisee irra bareeda. Abuu sanuma dura yaan sanuma duraan fedhaas na barsiiste. Ummaan tiyya laal dursanii beekta. Yoo amma waliin nu garte uuma biraa seetii. Maal seeti waan biraa wal fuudhuuf deemnaa mi'a na fe'atiin kun fuudhuuf hin deemaa naaf qaati mijattee san booda wal fuudhan wal fuuna naan jettee mi'atiin kun yoom na fuuta koo isiin fuudha guyyoo naan jetta. Guyyoo anuma bira dhuftee na hojii bultee na biraa deemta. Qoy duuba faayidaan kee maali? Laal na dhagee kaasa. Dalagaan illee na baay'attee jirti. Dalagaan na baay'ee ummaan tiyyas akka killee laa ijoollee na seete amma gana akkana na goggooti. Guyyoo akkanuma naan jechaa oolta. Kanaafuu ati dalagaa na baay'atte tanaan natti illee na rakkisan kaa suuta malee itti dhoonee warri dur kun badaadha ni beekta. Kanaafuu suuta malee itti dhodhooneeti bira isin geessee suuta wal isin barsiisee wal fuuna rakkoo hin qabu maal rakkoo qabu. Hayyaana boru fiftaan jettuutu waan fuutee ummaatee bira nageessitee ummaateetii wal nan barsiisne haa ta'u nagarsiisuu baattu waan dhufeetiin ummateetii wal baradhanii agarta. Dhufeetiin mati yaa wal baradha. Eeyyuu dhufeetiin. Mana isa beekta wayin mana si garsiise mana isa beekta. Manaaf nagarsiisuu baattu isaan akkana hin dhufuttu numaan dhufa si barbaadellee too Yaa hin dhufin hin dhufin mana gaanan si geessu hin dhufin mana. Asuma taa'i. Maal feeta kana biraa shananaa mana sii bitu jira maal feeta asichi fuuneetuma waliin galla oo feene. Amma tunu bar wal fuunee jaama garuu ni kaana Nam godhatee tokkotti hin himin. ummaateetiin wal barsiisa. Nam tokkotti hin ummati yesuus tanaas wal barsiisa. Ummaan teessu Kanaafuu masaan dalagaa na kutteeti isaa narraa faama kaati. Wayi. Hayi Haati tiyya qoonqoon nyaattuu siin jeesitti himee narraa faama kaa ani hin deemaan ammayi. Hayi garuu gisee biraa nageessita isaa. Siin geessa laa ijatti jedhameen. Hayi siin amana garuu hin turin hayaa. Guyyaa biraatis kottu. Ayyee nageetti naa ta'e. Yalla. Ayyee nageetti tamaam. Mua fudhadhu. Maali gaa hedduu godhu jirta? Laamaan zaman kana maal qabatu? Dalagattiin jira kun yoom wanti irratti nyaata nyaata yoom hajji taate kanatti jira. Maali? Dalagaa kana nama tursiisti laamaan si jira. Yaa ruuxii yaa hayaatii hobbataa. Amma waan isin An dalagaa tana bilisummaa deemsaa. Isaa dhufaa jirta ati amma. Mee gartaa kaa dadhabeetiin dhufee dhaabbattee irratti hin lallabin. Dalagaa tiyya taa qanii tanii an dalagu sanni beektaami. Gaafa ifiin fadhan na gallakkisan. Gaafa ifiin fadhan na bulchan. Dalaguma tana. Ati eduma tana dalagaa halkanii ta narraa jijjiiran guyyaatti na jijjiiran jenne taayoo arramaa achi teessa. Bar ifi bulanii sin jechaa jira. Uummanni ifi if ajajan. Kifa akkamii Fadhanan mana yaaman kan waan ammarraa dhufe kana fadhanan mana yaaman. Hujii dhoonni kun. Nindi isaanii. Edis. Maal nyaanna duboonni? Ta bira laaladhu addunyaan Hanga ta bira laalan sun maal nyaata? Maal nyaanna? Maali hojii irra yoo hin dalagaanis? Ha? Eh? Maal hojii raftaa? Lakki maal nyaannaan jee? Maal nyaanna maal dhugne jechuun? Ati nama hojii irra hin jenne ani hojii rafta. Akka dalagaa isaatti nama hojii rafaa jirta. Ayii isin laal aqli teessan laal asiin akkanachi facaaftan asiinis ni facaaftan sammuu teessan akka bittin isin taate akka giroo nama facaasetti. Ani yoo nyaata nyaanne akkami hojii rafnaa jechuu kiyya. Nan maraachin amma bakka hojiitiin dhufe. Ayi. Naaf itti kan nyaanne akkami hojii rafna garaa qullaa. Ni dandeenya? Hin dandeenyu. Kanaaf amma isaa mana godhani kee waa bishaan dhugannaa jechuudha. Dadhabeetiin dhufeeni. Odeeffoo oduu akhbaara bareedu takkaan sii qaba. Laal. Wayin sii hime sa mee na dhagge. Torbaan lamaaf mana kanaa ba'uu qabda. Leesh? Wamanullee fayyadamuu beektaa. Haa? Manarraa ba'e akkamitti manarraa ba'a? Maaliif manarraa ba'a? Dalagaa ta manarraa na baastu maali? Dubbiin dubbii doolaaraati na dhagge. Hanguma mana kanaa gabbaatu guyyatti doolaarri kumni isaa oola. Doolaarri manarraa na baasa? Yoo ati manaa baate maallaqaan nu ijaabama akkanatti guyyarraa. Akkamitti? Yoo amata bultellee akkasuma guyyatti doolaarri kumni nu deema. Kanaafuu dubbisi dheeresseetiin jira. Saahiba kiyya qaalii qaalii tokko Ameerikaa irraa dhufaa jira. Laal isaan as fiduu deema. Nam tokko birallee qubatu ana bira malee. Guyyatti doolaara kuma naa kanna odoon sin fuudhin dura sana. Maallaqaan sii fuudha kan inni godhe san hundaa'u isaatti naa kanna laal. Kanaafuu waan na jabaateef torbaan tokko akkasii dhabamu. Haa dhufu saabni kee rakkoon maal? Akka gaarii isa simannaa rakkoon hin jirtu. Haa dhufu. Sila akkas taate wayyaadhaami. Laal akka ol seenin dhala harkinaan gaggaba qiluu. Gaggaba qiluu dhala harkinaan. Yoo fedhanii du'aa'u boodanuu hidhanii isin ajjeesan hin jaanii. Kanaafuu yoo ati dhabamte nam dhiin isaa dhalaa yoo argan dalagu. Na bira dhufee asitti qeeballee mana keessa dhorkee nyaata sanaa biyyaan akka dammanaa sanaa tarqamaa hunda naaf godha. Kanaafuu hangaan ani maallaqa irraa nu gad dhiqutti ati deemtee ummaa tiyya bira teessa. Hayyama kiyyaan malee asitti hin deebitu. Dhabu inni Awurooppaa jira miti dura? Awurooppaa Awurooppaa miti. Haa. Areemikaa jira. Ameerikaa. Ameerikaa. Ayiwa Ameerikaa. Taayib Ameerikaa tajaajilin tan dalaan guutuudha miti. Ta qullaa ta waan takka firaa hin qabne ka deemtu akkamitti inni gaggabni san laalee bu'aa ana tan malaa na gaggaba. Eh? Huccuu jirti. Ochi dheenurree nuti. Chinuu achi dheena. Leesh ammoo ta Tamam akkin jeeti isaan isa gaafatta akka naan jeetti inni dhalaa harke chittuu gaafa meeqa gaggabee dhala akka harketti haakima qaalii Ameerikaa doolaara miliyoona meeqaa takka dhaqee tarla sadii fayye. Kanaafuu asitti illee teenyata harkinaan maa gaggabee faluun du'aa tara meeqa haakima dhaqee fayyaddaa maallaqa illee hin qabnu maal haakima geesse. Kanaafuu ati waan siin jiru dhage torbaan tokkoof mana kana dhabame. Tamaam laanu gaxeelmutti aannan maallaqa jechuun aannan miti aannan irraa nu fixutti torbaan tokko asitti hin deebitu. Fixannee meeddaa? Maaliif yaani yoo ni gurfaa san ta'ee inni bakka biraa taa'e na laalu kuba. Sii fincaanii deemuu akka tasa si ergee hoos hin gattu. Mana fincaanii si deemu. Na laalu kun immoo sitti bilbila. Na dhagee gaasa na dhagee. Akkuma tasa tarii yoo akka walitti dhufsanii nutti yoo hidhanoo. Silaayin gaafa san deemee tun keenya oolu. Kanaafuu na dhagee maallaqa irraa nu gaxee nama laalta ulaara. Asirratti maxxansa ganama gargar asirratti. Maalin sii bita beektaa? Waan guyyaa takka irraa fuudhe waan ati beektu sii fida. Maallaqa asitti sii fida guyyaa irraa $100 sii fida. Tuma taa'e maallaqa akkan daraddara mana kana keessa. Wallah. Irraa dhugaadha. Maal taate saati? Irraa dhugaa kaa'e. Doolaara san fida. Kan malaaxaan irra jiru san. Khalas ammaan deema. Amma hin deemin. Yoomin deema? Seenan deemsin jee deemtaa qofa amma waa. Haa dhufu. Lahaa dhufu doolaarri. Lakki gattaa. Doolaara dhufaa miti Laa deema. giseen deemsin jee deemtaa maal taate? Haa ammoo doolaara. Gana achirra tikeetii muratee xayyaaraan sa'a 18 deema. Haa namtichi doolaaraan dhufu. Doolaara bara maallaqa dura ergee jira. Baankii keessa maallaqni. Khalas ni deema haa. Maallaqni inni dhufu malee eenyu baasa? Haa. Dilanuu gowwaadha taate. Wanni sirraa eeggamu laal. Gisee gurbaan mana kana dhufe ati mana kana dhabamuu akka kalee hin jirre ta'uu manuma kana keessa. Seerumaan si fuudha asii. Takkitti mutanaan sirraa bada. Haa yaani doolaarri seerri na fuudha. Gaafii heddummataa nama nan dadhabsiisin sitti himee doolaara feete. Yoo hin fadhatte taa'e. Laa laa ni. Khalaas bakka biraatiin naqa tuntuu kana qaba malee. Laa laa khalaas. Ni deema. Amma hoo deema hin geenye? Maal irraa achi deem kaasa maal rakkisa hin dhufuu gizeen siin jee deemtaa siin jee naan iraarsin kaa. Sirraa shiree maajuu xiqqishoo. Hai, hey, bay, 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 hey, Simban. Kifaya, kifaya, bay, bay, dafi, dafi, bay, dafi, bay, dafi, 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 bay. Simban, dafi, bay. Dafi, bay, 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 bay. Yaa bukaa. Wala, doolaara feetu isaa. Dafi, bay, ma. Dafi, dafi, bay. Hello. An gisee meeqaan sitti bilbilu jira illee silkii kiyya na jalaan kaasne. Maal jette isaa? Yeroo meeqaan silkii kanarratti bilbilu jira illee sun jalaan kaasne atiin kun. Bar ummaatii jeta kana rakkisu jira dhiifama irraa ta'e ummaatii jeta nyaata nyaachuu jiddeetiin dirqitti afaan guuru jira. Maal naan jechuu jirta sa'aatiin kun amma? Wallahi wanni isin jechu jiru maatii takka nyaata nyaachuu dhiigan bilchatti afaan guuru jira isin jee. Ummaati ati nyaachisa isin harkaan qabdu. Dhiifama irraa ta'e jaarra guyyaa guyyaa dhuftu hojii kootu faccisiisiisa. Si biraan dhufaa? Dhabii hottee waa. Duba isatiin si dhufa isa olaa garraarra numaa mana keenya geessuuf deemta kaa. Kootu kana irratti si eegaate kootu bakkuma hoteela dura kanatti bira dhufne san. Ee. Juma asitti muka guddaa san bira kootu jalatti jira si fuudha. Ayee kalaas. Hayyee hayyee ammumaan dhufa achuman ni eegaa. Hin sossooyin bakkuma sanirraa. Ayyaanillee gafee gabbaa achumatti na eegsite. Ammaan gabbeechi eegaayyee mana jira. Yalla, tamam. Harrichi dhugaafsee gowwaan ta'e doolaara naan jaasan. Waan biraa fidu deeme malee waa doolaara miti. Doolaara naa fida. Gowwaan ta'e kun inni deema jeef. Ana fi isa waan inni irra fiduuf deemu kana baruu qaba. Qasee. Mana keeti? Hayi. Kalaas ni gaafa. Meeshaa kanatti dhufta. Kalaas ni gaafa. Maal irraa jirtu sila? Laa rakkoo qabdi dhiisichi. Hin banamtu bara kalaas Laa keessa. dhiisi dhiisi kanaas qoqqoot. Mani kee kana? Kana nuyi bareeda. Kana masala. Manuma akkanaa kan isaa guyyaa kana fiddee guyyuma arma bira dhufta. Kottu laa xiqqishoo as tatteenyeeti kun diiwaana kun mana sireetti mana ribaati kun mana ribaati du'aa itti goona hoo. Lakkee dura diiwaan seenee xiqqoo hortee. Lakki ammumaan tana hoo ammumaan tana ammumaan Saa tana. ammumaan tana ammumaan tana ala ol seenee ammumaan tana mana ribaa seenaa maali gaa? Hafuura fudhanna asitti. Hafuura asitti sunu fudhanna hafuura fudhanneeti mana diimu mana seenna mana. Maal rakkoo qabu kottu. Yallaa seenu kalaas kottu. Dhalaa dhukkubti jira. Ha dura namni xiqqoo hortaayeetiin mana ribaa seenaati. Guyyuu manuma ribaa manuma ribaa ribaraa tuqamteessa. Maal yoo deemne immoo jira rakkoo qaba rahaa godhanne godhachuu baannee barra sanuma. Rahaa godhanneeti xiqqoo sanboota achi deemee rafna gaa maali ribaraa tuqamtaatiin kun? Oduu jirafnee tuma barta tatteenye irra bareedaadha. Tatteenyeetu immoo seenee rafne irra wayyaa. Namni akkuma dhufeetti siree irratti achi fiiga siree irraa tuqamteen sa'aatiin kun xiqqoo taa'eeti manas lallaalee waa hundaas xiqqoo haasofnee sanboota deemnee Firraa baasanii baaltoo kana. Maal firraa baasa akkanatti na jaallattu? Laa jechuun dhuftee kanaanaa dhuftee firraa baasa haa kalaas. Kalaas kan hin baasa suuta jeetiin baasa haa fura na kuttee bara. Laa kalaas adeesitti illee asiis ilma rafna rakkoon qabu asiis. Asiisi. Eewa. Wayi sireen osoo achi dhaabbatullee as rafne. Obboleessa kan himeeti kun hin jirtan adiis mana keetti lallaalaa bareedaa himaa taateeti. Fuugaan adazaan hirriibaa to'atiin kun hirriiba irraa tuqamteen isaa maali? Uummaati osoo raftu si dalte. Umaan rakkoon ah ummaan tiyya moo du'a naa goote gaafa san. Gaafa san ta'e amma uffata kana ofirraa baase ni rafna dafnee yoo ishiin nu dhufte laal wajji rafuu sanuu dhaqqabna. Hayyaa jennuti mee atiin kun sila amma hoo osaanaa fi ati wajji rafu jirru siree san irra nu dhufte siree ummaatii itti rakkootu ni rafna naan jenne saniifu ummaatii ammas warra durii naan jette ni lolta naan jette kokorsaan achitti na eegaltu. Ummaa tiyyaaf yaaddee ummaa tiyya warra isaanii ergeetiin jira. Saayiboota kiyya wajjin haxxannaa irraa fatanaa qabnaa jeetiin akkas jalaaf malee nama fuutee kutteeni nasiiba qabda. Amma dafnee hojii rafnee irra wayyaa na dhagee. Kanaafuu leellistuu tiyya akkana garaan jabaatin isa maqaan kee kun bar leellisiidha bar. Kanaafuu ammaan tana mee khaybaar ta'uu na birraa yaase. Amma sanaafuu qalaa na jiraame. Na uffata kana birraa baasa kaasa. Ni baasanii ayyoo. Garuu maal ta'e wayii. Ummaan isaa moo? Ummaa! Hii ummaa ta'e. Maal asii goota ummi? Ummu isaa? Ummaan ta'e isiidha. Ummaan ta'e isiidha. Ummaa isaati si fakkaata. Isaan naan jee kabaltiin sii beek. Ummaa isin jechuun jiraan kunna. Aboo doolaarri mee? Bamaa taate. Anti irratti si beekan dhala taate mas a'uuzu billahi Ani moo adiirra ni beekta. Amma jaalallee ta'e isin na haadha ta'e. Astaghfirullah doolaarri tana. Tana namtichi kun dhalaa ni gaggaban akka gaarii nala haa gaggabu. Ati maal isaaf taata? Anjaartii isaati. Jaalallee kiyya haati maal taataaf? Anjaartii isaati. Aboo kana badoo akkamiiti? Ilaaraa hiree kiyya nu gube. Ishuu haadha isaati haa. Yaa bareetii ta'e haadha isaati min si quba quba. Kana sama budi isatti hin deebi'a. Astaghfirullah haadha teeti. Kaama akkana narra fidde doolaara jettee borru calma jettee narra fuute. Narra fuute obboleettii tiyya naan jettu.